Yaa Rabbi Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi jaarsoon tujjaariyya yaa Rabbi. Ijaan laalanii ija lakkisan beekta. Garuu immoo kan kee Yaa Rabbi kasiidaa yaa Rabbi dhaabaniif yaa dhugaa Rabbi. Rabbi. An argan waan sana argan si jaalachuu eegale dhugaa Rabbi akka obbolummaatti. Maaliifuu wallaahi ati hin qaanfatin mataa ol qabadhu wallaahi meeshaa nama qaanfachiiftu hin qabdu maashaallah wallaahi laazim. Gara wallaahi Meeshaan kan kee qaanfadhe. kasiidaa Afrikaa keessa. Yoo hin Wallaahi dhiifne jedhe yoo hin dhiifne jedhan nama hin dhiisu yoo kalas bakka akka raayyaan jedhe jechuudha nu dhibaa nu dhiibaa bakka dhannu hin qabnu jechuudha yoo zim hin jenne jenne zim jedhamuu hin danda'amu akkasuma immoo karaa zim jennuun hin qabnu uummanni wanni oofaati jiru wanni sooshaal miidiyaa kanarratti oofaati jiru dhiiru waan akka nama ajaa'ibu shamarran keenya har'as borus of baran jenne of baran jenne zim jedhaatii dhiisaatii jira viidiyoolee garagaraa waan hin taane ka dalagaatii jiran akkasuma immoo amata haaraa kana maal godhuu qaban karoora ofiidhaa hin jijjiirratani dhiiro akkuma duraa sanitti itti wal muddan itti ilaalan matamarraa gad dhaabbataniituma wal wal cafaqan dhiiroo ajaa'iba jiit ajaa'iba wanni deemaatee jiru kun waan akka nama sodaachisu dhugaa jechuudha akkasuma viidiyoolee qaama qullaadhaa eh ka dheengaddaa asuma jennu ammallee gaduma baatee jira viidiyoo hedduutu jira jechuudha viidiyoo hedduutu keessaa natti argamee jechuudha akkasuma tiktookii faarratti maal isinitti maal isinitti himu jechuudha osoo anatti ergan osoo hin taane jechuudha kan namnillee nama akkasii akkasiiti jedhaniituma sheer sheer walitti godha isaan baane jechuudha. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ashama harka fuune akkam jirtu hordoftoota maatii chaanaalee naa ta'u wal jirru jirra jirtu jirra jirtu baga jiraattan isin jedha viidiyoon jechuudha har'as taa'ee borus xiqqoo tureetuma gadi baha wanni haaree gadi baha nuyis immoo waraabuu hin dhiisnu akkasuma immoo hedduu irra darbine malee jechuudha osoo hunda waraabne jennee waan mataa nama qabachiisu jechuudha viidiyooleen waan jechuudha akkasuma immoo laalutti laaluudhaaf namatti hin tolle hin tolle jechuudha anuu isin hin agarsiisne jechuudha beekamaan isin hin agarsiisne jechuudha mee viidiyoolee wanni jedhaan waan jedhaati jiran akkasuma immoo viidiyoolee qaama qullaa kanarratti waan jedhaati jiran ustaazoonni waan jedhaati jiran waan raayyaan jedhanillee gurra isin buusa akkasuma immoo viidiyoo akkaan nama ajaa'ibu ajaa'ibu as keessa jira obsaan dhaggeeffadhaa isiniin jedhame. Afrikaa keessatti siidaa dhaabaniif wallaahi. Fuula namaa fakkaata jedhe laal. Dhiiroo bar wanni adeemaati jiru bar waan akkaan nama ajaa'ibu bar. Ijoollee baay'een mana kaa'atanii jiru bar seenaadhaa achi kaa'atanii. Anuu torbee tokko gis lama ilaalaa jira. Torbee lamaan gisee gisee meeqa laaluu jira jettee laal. Gisee meeqa laalu jira torbee meeqa torbee kana keessa kan jechuudha kanumaan laalu jira jetti jechuudha kanumaan laalu jira torbee kana keessa an kanumaan laalu jira fuula namaa fakkaata siidaa ka sii dhaaban turanii ka siidaa sii dhaabuu qaban sila sila siidaa sii dhaabuu qaban mee inni kan na dhibe gadheen kun kan taa'ee wajjin haasa'u kun ofii of waraabee erge dhiiroo mee ofii of waraabee erge moo akkamittiin agarte akkas jetti dhiiroo bar waan nama ajaa'ibu bar. Maqaan kuullee Yusuf. Dhugaa rabbiin isiniin ja'a osoo inni paartii takka paartii siyaasaa keessa jiraate anni maali jechan paartii san deeggara. Nani amanta? Maashaallah. Egaa asirratti jechuudha osoo inni paartii takka keessa jiraatee paartii wayiidhaa tokko kan keessa jiraatee duulee na filadhaadhaa tokko osoo jiraate ani silaa suma waman qabuun hundaa'u suma filadha jetteeti turte jechuudha. Egaa kanaafuu viidiyoo itti erge gaanni mee kan nama ajaa'ibu jechuudha. Dhiirris waraabdee ergiti dhiiroo maal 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 ajaa'iba. Shamarran keenya hedduun la akkasuma immoo viidiyoo jechuudha. Viidiyoo keessattuu kan irraa hin eeggamne jechuudha. Kan irraa hin eeggamne jechuudha. Viidiyoo takka waraabdeetu turte mucaan takka jechuudha. Sooshaal miidiyaa kanarratti dirqiidhaan ijoollee ijoollee Harargeetii kan waan sanirra haasaatee ture. Mucaan immoo mucaa walloo takka viidiyoo waraabdeetii akka sanitti viidiyoo yeroo waraabde jechuudha. Viidiyoo sanarratti arrabaan jechuudha waan hin taane hin taane jedhanii ummata walloo kanaa keessattuu xureessutti turan jechuudha. Viidiyoo sanillee isinii qabadheetti dhufeetiin jira. Akka itti aanutti viidiyoo sana isin biraan gaha. Na faana turaa isiniin jedha. Eenyutti maxxaree icciitii keessa keessa furrii. Ila Ajaa'iba mee hojjette bakka tanaa fuullee. dhaggeeffadhaa mee. Osoo inni paartii takka Turmeeyaa Kuulee Yusufati. keessa jiraate anni maali Tole jecha paartii san hin deeggara. deeggartu Nani isuma amanta? filatta ee. Mucaa ishee Maashaallah. kun tanaatuun gadda keessa jira jechuudha. Ishiin tun immoo eenyutti himatte jette Eenyutti eenyutti maxxaree himattaree? icciitii keessa keessa furrii. Ajaa'iba hojjette fungee. Dhugaa baanta immoo inni kun immoo itti mudduu jira Aybii jechuudha. isii fuutee Ajaa'iba dubbattee fungeedha. Kan kee jechuudha osoo har'a aalamatti gadi bahee jiraate immoo kan kana caalu ta'uu danda'a. Ishiidhaan akkana hin jedhin jechuudha. Bileetii teenya akka gaafa duraadhaa san jechuudha. Kanarratti jechuudha Raayyaa Abbaa Maccaatillee waan akkaan nama rifachiisu, nama gaddisiisu tokko dubbate jechuudha. Sanillee gurra isin buusa. Baheedhaaf, mul'ateedhaaf, Bara irraa haaseedhaaf fuutee badhe ittiin baate. Tantee immoo eebin. Rabbii kiyya iimaanuun Tunoo guutiyya. mangistiin teenya Yaa dhufte immoo, har'a mangistiin teenya dhufte. Yaa mangisti, bara atinuma dhiiraa bara, yaa Nasra. Akkasuma immoo sheekii keenyalleen jechuudha yeroo hedduu qabsoo gootee, qabsoon itti fufa jettee halkanii guyyaa carraaqaa turte, dadhabaatii turte, yeroo hedduu irra dalagaatii turte jechuudha. Akkasuma immoo sheeka keenyalleen harkaan jechuudha harka ofiidhaa naqatuu dadhabdees dadhabdeetii jirti jechuudha. Namoonni garii garii hin argattu, akkasuma akkanumaa hin eelinii jedhuun turanii, namoonni garii garii immoo yoo Rabbiin walis isin fidee jiraate, hireen waliif isin qoodee jiraate, inuma wal argattanii, kanaafuu obsumaan eeggadhu ka jedhaniin illee ni jiran jechuudha. Ishiin jechuudha du'aa illee hin dhiisne, hagarraatti illee qabsoo ittuma jirti. Qabsoon fuulduratti jettee jirti jechuudha. Rabbii kiyya keessoon Amiin. sheekiyya. Yaa Rabbii kiyya kan Amiin. iyyaanne isti Amiin. naa kanne, yaa Rabbi, yaa. Yaa Rabbi, Keessa jaarsuun keessatti doolaariyya. ilaaltu balaal. Yaa Ni Rabbii beektanii kiyya biyyaan viidiyoo kana. Ameerikiyya. Yaa Rabbii kiyya ana mawjuuda fil Jarmaniyya. Jarmaliyya. Yaa Rabbii kiyya an deemuun fadha Ameerikiyya. Yaa Rabbii Ameerikiyya. Bara isheen waliira. Du'aayin itti nafne jechuudha. Itti nafne, itti nafne du'aayin. Kiyya naaf ni diyaaspooraa kiyya. Yaa Rabbii kiyya naaf ni diyaaspooraa kiyya. Yaa Rabbii kiyya jaarsa tun Eewwa, laala. boona. Yaa Rabbii kiyya jaarsa tun bareeda. Jaarsa kanarratti immoo nama ishiin bira dhattu san laala. Ni beektan hundinuu keessanuu, sinii gala jedhee tayyaada. Ni beektan, mee eeggadha. Rabbii kiyya jaarsa tun areeda ka qabu. Yaa Rabbi, jaarsa tun kan mataa kana jala hedduu firraa hin cirre, kanama xiqqoo aksi jala qoratu. Ka kofoo kana dura gad hin siifanne, ka mudhii irratti ol siisee hidhatu. Kana inshaallah karabaattaa hin godhanne, kan suufa hin godhanne. Sinii galee miti amma? Sinii galee jiraami? Nama ishiin baantu sinii galee jiraami? Ajaa'iba garuu. Rabbii si haa hiru jenne jechuudha. Rabbii si haa hiru. Inshaallah hin argatta, hin argatta. Yoo Rabbi irraa kan jechuudha qorom, yoo Rabbi irraa kan gadi dhufte jechuudha, eenyuhu si harkaa hin baasu. Ni argatta. Kedaan ormala kaayyatu, kan saba isaa irraa hin boonne, kan nan hiraarsine, kan inshaallah ijoollee isaa fuulduraaf yaaduuf, kan saba isaatii yaadu, kan dantaa isaa beeku. Yaa Rabbi, naa kan kana jaalatu. Yaa Rabbi, naa kan diyaaspoora. Asirratti jechuudha kunoo Raayyaa Abbaa Maccaadhaa waasaa isaadhaatu na rifachiise immoo, akka malee, akka malee na rifachiisee jiran isaadha dhugaa jechuudha, waan akka nama malee na rifachiise jechuudha. Viidiyoo san jechuudha, inni viidiyoo dhihoodhaa san jechuudha, ajandaa taheetii social media kana qabateetu ture inni jechuudha. Akkasuma kaleessarraa haaseetii ture. Maal jedhaa? Sinitti himeen turre, ani dubbadhee hin turre, sinitti himeen turre jecha akkan jechuudha. Wallahi takka, wallahi baay'ee takka nama gaddisiisa. Garuu obboleettii teenya, Rabbii si haa gargaaru siin jenna bakkuma jirtutti. Maal jedhee mee? Ati jechuudha social media kanarratti nami si argee, yeroo social media kanarratti si arge, nami eenyu ka dhufeetii si fuudhuu, eenyu si fuudhuu deema, akkamiin nami si fuudhaa? Warri keessan akkamittiin intala tiyya siin jedha? Akkasuma immoo warrilleen karaa dhaquun qabu. Akkasuma immoo nama biraadhaa akkam jedheetii jaalallee tiyya jedhee si wajjin haasa'ee jaartii si godhata, bultii si wajjin ijaarrata? Egaa kanarraa kan hafe ammallee jechuudha ilmi kan kee ganaa dhalatu suni, ilmi kan kee ganaa dhalatu suni mee akkamittiin haadha tiyya jedha? Social media kana gubbaa irratti waan ati gootu si argee, social media kana irratti, yaa jamaa keenya, yaa jirana, ati yoo waan badaa daladdes wanni badaa sun akkasumatti taa'a, yoo waan keerii daladdes wanni keerii sun akkasumatti taa'a, yoo qabsoottes waan ati waan badaa hin dalagin, sabarratti badaa hin dalagin, namarratti badaa hin dalagin. Kun dhaamsa kooti dhugaa. Waan akkaan nama ajaa'ibu jechuudha. Yoo kana hunda jechuudha akkam mee akkam taataa booda? Wanni kun ilmi kan kee social media irratti si arguudhaa deema, wanni kun rakkoodha. Mee yeroo san akkam jettan jedha jechuudha. Mee viidiyoo kana mee waliin haa dhaggeeffannu, xiqqoo dhaggeeffadhaa mee. Sittin himne, ati intala Eewwa, obboleettii obboleettii dhiiraati, dhiiraati. Shariika dhiiraati. Borsumatu Borsumatu haadha. haadha. Borsumatu haadha Borsumatu haadha. manaati. Borsumatuyyuu haadha Eewwa, haadha gootaati. gootaati gaa dubartiin. Borsumatuyyuu immoo haadha namaati. Borsumatuyyuu bakka buutuu shariika dhiiraati Eewwa, jedhe eewwa. sittin himne. Dubbadheen turre gaafa sana. Dubbattee turte yaa Raayyaa Abbaa Mancaadhaa, galatoomii, galatoomii, jazaakallah khayra, umrii nuu dheeradhu siin jedha asumarratti jechuudha. An dubbadheetii hin turree jechuudha. Haa laal, shamarri haadha gootaa, haadha qabsaa, haadha waa hundaati jechuudha. Kanaafuu gurra kan kee eeggatuu qabda. Ati jechuudha laal, yeroo tokko irratti jechuudha amantiinis maalummaan oromummaadhaanis waan nurraa hin eeggamnedha jechuudha wanni ishiin dalagde kun jechuudha. Waan akkan nama ajaa'ibu jechuudha, waan akkan nama ajaa'ibu. Egaa jechuudha Raayyaan jechuudha jecha isaatu baay'ee takka na rifachiise jechuudha. Egaa maal jaasini fakkaate? Mee dhaggeeffadhaa mee. Bakki ijoolleen keenya, obboleettiin koo jirtu, bakki obboleettiin kee jirtu, obboleettiin jiraa jirtu eessaa yoo ati jette si si rifachiisa. Baay'ee garaas nyaata. Yeroo ammaa kana keessa Yeroo ammaa kana keessa keessattuu wanni deemaatee jiru waan akkaan nama sodaachisu. Mee irra butamee. Keenya fakkaatu, waan saba keenya fakkaatu, naamusni jidduu kana dhiirri biyya keessa taa'ee footoo biyya alaarraa Footoo ijoollee biyya alaarraa obboleettii koo ergisiise. Obboleettii kee shawwadee achi as ergitee Baay'ee ka'ee takka jechuudha, waan baay'ee takka, waan baay'ee takka. Farankaatti gurgurataa jiru kun sadarkaa kana geenye miti. Eenyuun itti gaafatamaan kana? Itti gaafatamaan kana anaasi, itti gaafatamaan kana haadha abbaan, itti gaafatamaan kana dhaabbilee islaamaa hunda, Anaa sihii dhaabbilee sihii sana daawwatuu jirtu kana itti gaafatamaan hundinuu jechuudha. Itti warra biyya keessa jiru keessattuu Oromoo irratti, akkasuma immoo amantaa keenya irratti waan nurraa hin eeggamne jechuudha wanni kun. Akkasuma immoo namootan ganaa viidiyoowwan kana dalaganiif illee fakkeenya taatee jirti. Uummanni illee fakkeenya irraa fudhatuu qabdan isiniin jedha. Egaa kanarratti viidiyoo hedduu waan waraabuu hin barbaanneef jechuudha. Asumatti haa dhaabnuti. Hordoftoota kee kabajamoo, viidiyoo kana haga dhumaadhaa waan na waliin daawwattaniif, na waliin turtaniif, akkasuma kabajaaf jaalala guddaan isin qaba. Subscribe, like godhuu hin irraanfatina isin jedha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan jiraadhaa, turtii gaarii.